أصحابه أجمعين وبعد. الحمد لله قالني خربيتي حالما هند خيستو أسين نجيه أرانتنا باتين خيس جروس باتي حجي را ذو القعدة خيس سينجر. أكما بيكمو باتين حجي دا باتي شوال الرأي قلمت شوال في ذو القعدة في حجي ذو الحجة تنجامت. نتيس برنون خينياس واي حجي را أكما يتففتي جرا خيساه يجودا برنوتا إرا دبچا جرو خنا واي حجي تي وجي والقبته. نمني osoo hin beeyne hajjii yoo godhes hajjii akka waan hin godhiniiti jechuudha. Yoo waan san keessatti kan kufute hajjiidhaas hajjiin beekumsaan malee hin taatu. Osoo beekumsa hajjiidhaa hin qabaanne yoo hajjiin ka godhamtu taate akka waan hin godhaminiiti jechuudha. Maaliif waan hajjii balleeysu osoo hin beeyne namni hajjii godhee waan hajjii balleeysu san yoo godhe hajjiin duraa baddee jirti jechuudha. Saniif barnoota keenya hajjiitii wajjin wal qabatee osoo deemnuu eessarra dhufnee jirra. Dimaa'ul hajj jenne dhiiga hajjii keessatti waajiba namarratti ta'u, dirqama namarratti ta'u. Namni hajjii keessatti waan takka takka dalage wanni sun akkuma bal'inaan irraa dubbachuu deemnutti dhiigaatu dirqama irratti ta'a jechuudha. Hajjiin isaa dhiigni dirqama irratti ta'a dhiiga buusu. Saniifi gosti dhiiga hajjiidhaa ka hajjii keessa buufamu dhiiga gizee ja'an re'ee takka qalan jechuudha. Re'ee qaluu yookaan kan re'ee qaltee yoo re'ee san qaluu hin dandeenye maalirraa gootu jira dhiiga hajjiidhaa. Guyyaa 3 hajji soomantee guyyaa 7 biyyatti eega deebite soomantuutu jira. Dhiiga hajjiidhaa gizee jennu kanaa wajjiinis wal qabata. Akkasuma ammas kan gaala qaltuutu jira. Yoo gaala qaluu hin dandeenye horii qalaniitu jira. Yoo horii qaluu hin dandeenye re'ee qaltuu jira. Re'ee 7 qaltuu jira. Yoo san hin dandeenye wooma sanuu ka hin dandeenye taate gatii saniitiin sadaqaa jechuun midhaan bittee kannituu jira. Yoo gatii saniitiin hin dandeenye muddii sii lakkooytee muddii saniitiin soomantee irraa kafaltuu jira. Kana hundarraa if eeggachuu barbaachisa jechuudha. Namuma hajjii dhaqu hundarra dhiigni dirqama ta'a jechuudhaa miti. Garuu ta'ee kan dirqama irratti ta'u ni takkata namni dhiiga sanirraa nagaya bahu. Osoo hin beeyne faadha namni waan silaa dhiiga namarratti dirqamsiisu faa kan isarra jirtu dhiiga san faa osoo hin buusne dhufa jechuudha. Bikka kanatti dogoggoraa jira. Saniifi kun waan namni hajjii dhaqu hundi namni umraa fi hajjii dhaqu hundinuu beekuu qabu. Dhiigni hajjiidhaa bikka afuritti qoonnee laalla. Maal jaaniin? Damu tartiibin wa taqdiir jaaniin. Damu tartiibin wa taqdiir. Tartiiba jechuun kan tartiibaan itti deemamu jechuudha. Yoonii fi hoggaa dura waan silaa dhiiga namarra dirqamsiisu san yookaan sirra dhuftu taate re'eedha galta. Yoo re'ee hin arganne salaa hoggu 3 soomanta. Kun tartiibaan akkasitti deemte jechuudha. Damu taqdiir jechuun kan shari'aan gooteetu jira. Taqdiira shari'aadhaa san bira dabruun hin ta'u. Kun tokkoffaadha. Damu tartiibin wa ta'diil jaaniin ammas. Tartiibaa fi ta'diila isaa eeggata. Ta'diila jechuun anta tu'addil. Laalteeti waan silaa qiimaa isiidhaa kanaan shalaydee tilmaamaan shalaydee kan namni if biraa shalagee waan san kafaluutu jira firraa. Akkasuma ammas damu takhyiirin wa ta'diil jaaniin. Takhyiir jechuun ni filatta. Waan kana waa sadii jira filannoo. Takka ni qalta yookaan ammoo ni waan san fuutee sadaqaa kannatta. Akkasitti takhyiir jaanii filannoodhaa jira jechuudha. Kana yoo ni dandeesse kana goote, yoo kana hin dandeenye kana goote. Kaan ammoo ka tartiibaa san wanni achirratti jiru filannoon hin jirtu. Yoo san dadhabde kaanit dabarta malee osoo san dandeessuu ka biraa dabruun hin jirtu. Kan afraffaadhaa damu takhyiirin wa taqdiir jaaniin. Damu takhyiir wa taqdiir. Kana hundaa'u takka takkatti irraa dubbanna. Kan duraarraa hoggaa dubbannu. Al-awwal damu tartiibin wa taqdiir jaan. Inni kuni haala 5 keessatti dirqama namarratti ta'a. Dhiiga buusuun haala shanan amma dubbachuu deemnu kana namni haalli shanan amma dubbachuu deemnu kun irraa argame dhiigni dirqama irratti ta'a. Ka duraa maali? Al-mutamattic jaaniin. Al-mutamattic jechuun hajjummaan tunuu hoggaa godhamtu. Haala meeqatti godhamti hajjiin? Haala sadiitti godhamti. Tamattu'aa fi qiiraanaa fi ifraad jaaniin. Saniif Imaamu Shaafii biratti ifraada saniitu irra caalchifama. Maaliif ifraadni san dhiiga hin qabdu. Tamattu'u jechuun namni dura umraa godheeti eegas boodaan hajjii itti aansa. Nama kana dhiigaa dirqama irratti ta'a. Ulaagaa qaba garuu. Dhiigni dirqama irratti ta'uudhaaf ulaagaa qaba. Ulaagaa 4 kan guutamuu qabu jira. Yoo ulaagaa afran sanirraa hawaa irratti hin taate dhiigni dirqama irratti ta'a. Yoo dhiigaas akka irratti hin taane if bira dabarsuun ni dandiyalleedha. Damu tamattu'u jaaniin. Tamattu'a kana keessattis Dhiigaatu dirqama namarratti ta'a. Namni umraa godhee umraa boodaan hajjii godhe jechuudha. Yeruma san keessatti dhiigaa tamattu'a jaaniin. Li'annahu tamatta'a bil mahzuuraati. Bil mahzuuraati. Umraa godheeti umraarraa eegaa tahallula godhe jechuudha. Ilfoormii san firraa baase hajjiidhaafis haariyatti godha waan ta'eef jecha. Kan lammadaa fawtul wuquufi bi Arafa kan dirqama dhiini namarratti tahuun jechuudha. Damu tartiib jenna. Ka duraarra jirra beeki. Dhiinummaa nu gosa afur jennee gosa afran sanirraa ka duraarra jirra. Fawaatul wuquufi bi Arafa namni ardii Arafaa dhaabbachuun isa dabartees dhiigaa dirqama irratti ta'a. Hajjiin godha jee deemeeti udhriin qabaanne beeki. Udhrii qeebalamtuu yoo hin qabaanne udhriin malee eega bahe osoonii fi maal irratti hin godhamini. Arafaan isa dabarte. Namni Arafaan isa dabarte. Ardul Arafaa dhaabbachuun isa dabartees dhiiga san re'ee takka qala jechuudha. Yoo re'ee dadhabe guyyaa 3 achi soomaneeti guyyaa 7 biyya deebi'ee soomana jechuudha. Alqaarin jaaniin ammas alqaarin jechuun hajjii fi umraa bikka takka namni waliin hidhate. Nawwaytul hajja wal umrata lillaahi jee namni waliin hidhate. Kunis ulaagaa qaba jechuudha. Namni kunis maal taha? Dhiiga buusuun dirqama jechuudha. Re'ee takka qala jechuudha. Re'ee san yoo niifi ka hin arganne taate, re'ee san qaluu ka hin dandeenye taate maalitti dabra? Ka itti aanu dabra. Ka itti aanu guyyaa 3 achi soomanee guyyaa 7 biyyatti eega deebi'e jechuudha. Wasab'atun idhaa raja'atum jechuudha Rabbiin. Salaas 3 hajji keessatti 7 eega deebitan jechuudha. Kan afuraffaadha tarku waajibin min waajibaatil hajji. Waajibaatul hajjiin jaha kan jennee dubbanne sana hanqa amma dura waajibaata hajjii jahan jennee kan irraa dubbachaa turre. Sanirraa takka namni dhiise maaltu irratti dirqama ta'a? Dhiiga buusuun dirqama irratti ta'a. Re'ee takka qaluu qaba yoo re'ee san qaluu hin dandeenye taate deebi'ee maal godha? Deebi'ee guyyaa sadichi soomanee guyyaa 7 biyyatti deebi'ee soomanuudha qaba. Kan shanaffaadha mukhaalafatun nadri namni tokko qodhaadha seene hajjii bikka akkanaarraa akkanatti miilaan deemaatiin hajjii godha jee qodhaa ofirra godhe. Qodhaa san yoo faalleesses maal godhuu qaba? Dhiiga saniin erbamuu qabdi jechuudha. Dhiiga buusa. Yoonii fi makiinaan hin deema jee miilaan deemees akkasuma qodhaa waan ifiif dirqama sirra godhe so yoo dhiise dirqama maal godhuudha qaba? Re'ee takka jechuudha. Re'een san ta'a akkam tuqqa lama. Re'een udhiyyaadhaaf geessu ni geessi hajjiidhaaf. Udhiyyaaf jechuun tan udhiyyaa keessa geessu. Ulaagaa udhiyyaa guuttatte yoonii fi hajjiidhaafis kan qalu taate ni geessiif jechuudha. Kun amma kan irraa dubbachaa jirru kuni damu tartiib damu tartiibin wa taqdiir jennaan jechuudha. Ka duraa san jechuudha. Isuma duraa san irraa dubbachuu jirra. Kaan keessa ganaa hin seenne. Haala kanaanii deemuu qabaa jechuudha. Akkasuma mahzuuraatil hajjiin kun wooma beekame duraanis irraa dubbanne jechuudha. Namni jechuudha. An yuhrima. Garuu mutamatti'a kanaa wajji wal qabatee namni umraa hajjii dura godhee eega umraa godhe boodaan hajjii itti aanse kan dhiinni isarra dirqama tahu yoonii fi haala amma jennu kana keessa yoo hin qabaanne yoo kana qabaate dhiiga sanillee bira dabruu ni danda'a. Fakkeenyaaf an yuhrima bilcumrati fi ashhuri alhajji falaw ahrama bihaa fi ghayri ashhuri alhajji falaa dama alayhi. Namni suni baatii hajjiidhaa kan silaa hajjii keessa godhuu deemu san baatuma san keessa umraa godhee itti aansee yoo hajjii ka godhu taate dhiini san irratti dirqama ta'a malee fakkeenyaaf umraa godheeti amata dhufu hajjii godhuuf deema dhiini dirqama irratti hin ta'u. Baatii hajjiidhaa san keessa waan ta'eef umraa fi hajjiinis kan gaggeeffamu baatuma sani sanii fi tamattu'u jechuun dura umraa godhee itti aansee hajjii godhuu baatuma san keessatti jechuudha. Baatuma hajjiidhaa san keessatti. Yoo ta'e dhiinni irratti dirqama ta'a malee yoo ammoo barana dhaqee umraa godhe eegas boodaan deebi'ee hajjii godhe rakkoo hin qabu. Kun dhiinni irra hin jiru jechuudha. Akkasuma ammaasis kan lammataa wa allaa yakuuna ahla haadiri almasjidi alharaam. Namnummaan kunuu ka umraa godhee yoo hajjii itti aanse dhiinni dirqama irratti tahu yoo warra makkaa tahuu baate warra makkaa ali jechuudha mala makkaa ala marhalatayni jaaniin. Kiiloomeetira meeqa fakkeenyaaf akka Jiddaa hanqas takka sanii alla fagaachuu qaba jechuudha. Masaafatul qasri yoonii fi nama makkaa ala dhufu taate malee namni fiifuu harama san keessa jiraatu san dhiinni irra hin jiru jechuudha. Umraadhaas godheetuma eegas boodaan hajjii sitti aansa dhiinni irra hin jiru jechuudha. Yoo atis nama achi jiraattu taate jechuudha. Namni tokko tokko dalagaadhaaf achi keessa jiraata. Inni khalaas achuma jiraataa yoo haala sanii ka godhu taate rakkoo hin qabu jechuudha. Kunillee dhiinni irra hin jiru. Sadaffaa irratti ammaasiisi wa an yahujja fi nafsi sana wanni dhiini dirqama namarratti tahuun namni umraa godhee hajjii itti aanse irratti dirqama tahuun yoo amatuma san keessa hajjiis ka godhu ta'e malee yoo amata itti aanu godhe maal dhiini san dirqama irratti hin ta'u. Wa kadhalika wa an laa yarji'a ila al-miiqaati fa in raja'a ila al-miiqaati sakata ad-damu anhu. Akkasuma Ilfoormiin bikka irraa uffatamuu qabdi jenne. Ilfoormiin hajjiidhaa isarraa uffatamti. Miiqaata jaanii Yalamlam kan irraa dubbachaa turre san. Miiqaata namni bikka adda addaatii dhufu hundinuu miiqaata karaa ihraama ilfoormii bikka irraa uffatan qaba. Bikka sanitti yoo deebi'ee, fakkeenyaaf, umraa godheeti, eega umraa godhe boodaan hajjiidhaaf bikka sanitti deebi'ee miiqaata sanirraa ihraama yoo godhate, maal irratti hin taatu? Dhiigni san irraa bu'ee jira. Yoo ihraama achi deebi'uu baate, bikkuma jiru san makkuma keessaa kan ihraama ilfoormii hajjiidhaa san uffatu taate, dhiigni dirqama irratti tahaa jechuudha. Yoo kaan ammoo yoo ihraamaaf achi ka deebi'u taate, miiqaata ka deebi'u, miiqaatuma feetee haa ta'u jechuudha. Makkaa ala ba'e jechuudha. Haram jechuun bikka daangaa qaba. Daangaa harama Makkaa, daangaa san, daangaa saniin ala bahee, harama sanii ala bahee yoo ilfoormii uffatee ka dhufu taate, dhiigni dirqama irratti hin ta'u. Daangaa harama Makkaa san keessa ihraama godhachuu, huccuu hajjiidhaa san uffachuutu dhiiga dirqama irratti goosisaa jechuudha. Mutamatti'a wajji wal qabatee kana, mutamatti'a jechuun nama umraadhaa godhee eegas boodaan hajjii itti aansu, kanaan mutamatti'a jaamaa. Kanaa wajjin kun wanni irraa beekuu qabu kana. Kaan dhiiga maaliiti jenneen jechuudha. Dhiiga Arafaa dhaabbachuu yoo nama dabarte, namni kunis kun maal jaaniin? Damu fawaat jaaniin jechuudha. Dhiiga kalammadaa kan dirqama dhiiga shanan jechuudha, re'ee qalan. Yoo niifi re'ee hin arganne, soomana guyyaa sadachi soomantee 7 eega deebite soomantu san. Dhiigni kuni waa shanii fi enne wanni shanan ta duraa kaama duban tamattu'a kana jechuudha. Tamattu'ni ulaagaa kana yoo guuttate, dhiiga dirqama namarratti ta'a. Re'ee takka qaltaa, re'ee san yoo re'ee dadhabde, guyyaa sadachi soomanteeti 7 eega deebite as biyya teetitti soomantaa jechuudha. Katti aanu kalammadaa, fawaatu wuquufil Arafa. Yoonii fi Arafaa dhaabbachuun si dabartes akkasuma. Kunis dhiiga fawaata Arafaa dhaabbachuun nama dabruu ja'aniin. Ya'malu bi'umrati fayaxuuf wayasaa, garuu kuni eeguma xawaafa godhee, xawaafa alquduumii kana hunda godhee achi boodaan. Thumma yaxliqu wa alayhi alqadaa. Yoonii fi ka sababa hin qabaanne taate, isuma sanuu qadaa godhuutu irra jiraataa jechuudha. Yoo ka Arafaa dhaabbachuun dabarraan, namni ardu Arafaa dhaabbachuun dabarte, hajjiin gututtuu dabartee jirti, saniifuu qadaa godhuudha qaba. Akkasuma kan sadaffaadha, damul qaarin jenneen, hajjii fi umraa bikka takka waliin jechuudha. Nawwaytul hajja wal umrata lillaahi jee, kunis bikka takka waliin ni jedhe. Inni kunis kan dhiini dirqama irratti tahu ulaagaalee lamaani. Yoo inni warra Makkaa tahu baate, dhiini dirqama irratti taha malee, yoo inni warra Makkaa tahe rakkoo hin qabu jechuudha. Hajjii fi umraadha waliin hidhate jechuudha. Nawwaytul hajja wal umraa, dhagaa tokko shimbirroo lama waliin dhahe jechuudha kun. Qaarin jaaniin isa kana. Qaarin jechuun hajjiin karaa sadiin godhamti jennee, tokko qaarin kana, ka duraa tamattu'ii fi ifraad jaaniin. Ifraadni dhiiga hin qabu. Maaliif? Dura hajjii gooteeti eegas boodaan umraatti aansitaa, kun dhiiga hin qabu. Ka qaarinaa kuniisi, kalqaarinaa kuni yoonii fi inni warra haramaa ta'uu baate, warra Makkaa ta'uu baate, dhiigni dirqama irratti ta'a. Namnummaan nawwaytul hajja wal umrata, shimbirroo takka shimbirroo lama dhagaa tokko hunda jechuudha. Hajjii fi umraa bikka takka waliin niyyatee godhe, dhiigni dirqama irratti ta'a. Yoo maal hin ta'in? Yoo warra Makkaa hin ta'in, nama jiraataa achii jechuudha. Makkaa kan Makka keessa jiraatu hin ta'in. وكذلك ألا يرجع إلى الميقات، miiqaata bikka silaa ilfoormiin hajji irraa uffatamti jenne sani, yoo Makkaa ala bahee achirraa kan ilfoormii uffatu taate, dhiigni dirqama irratti hin ta'u. Garuu makkuma keessaa nawwaytul hajja wal umrata lillaahi bikka takka yoo jee, dhiigni dirqama irratti ta'a jechuudha. Yoo ammoo bikka sanitti deebi'e, bikka silaa ihraama huccuu ihraama irraa uffatan san, bikka nama kallattii hundaanuu kan amma dura irraa dubbanne san darsii dabarte keessatti san itti deebi'ee bikka sanii ihraama huccuu hajjiidhaa san uffate, dhiigni dirqama irratti hin ta'u ulaagaalee tanaan jechuudha. Ammas namni man taraka waajiban min waajibaatil hajji, waajibaanni hajjii jaha inni jahan sanirraa takka namni dhiise, dhiigaa dirqama irratti ta'a jechuudha. Sanirraa tarku ramyil jamratil aqaba. Jamratul aqaba jechuun dhagaa darbuu jechuudha. Ramyul jamratul aqabaan guddoo, jamraa guddoo duraa san dhagaa darbachuu namni dhiises, yoonii fi isii san dhiise, dhiigaatu dirqama irratti ta'a jechuudha. Sanii fi akkasuma jamaraati salaata guyyaa itti aanus dhagaa boolla sadeenittuu darba jechuudha. Dhagaa torba torba. Guyyaa duraa boolla guddoo duraatti dhagaa torba darba. Guyyaa itti aanu maasiisi ganaa guyyaa takkaffaa, lammaffaa jee tartiibaan jira inni nu jechuudha. Guyyaa takkaffaatis boolla takkaffaa, guyyaa lammaffaa, guyyaa sadaffaa, akkasitti boolla sadeenittuu darbuu namni dhiise maaltu irratti ta'a? Dhiigaa dirqama irratti ta'a. فيجب هذا الدم إذا ترك رمي ثلاث حصيات فأكثر. Namni dhiini dirqama irratti ta'u dhagaa darbuudhaan Yoo dhagaa sadii ol dhiise jechuudha. Dhagaa sadii gad yoo dhiiseen rakkoon qabu wanta muddiidha kafala, nyaata muddii nyaata kafala. فعليه مد. وإن ترك رمي حصاة واحدة فعليه مد، وإن ترك رمي حصى حصاتين عليه مدين. يوني في dhagaa tokko jechuudha. Hasaa dhagaan darbanuu dhagaa akka firii baaqelaa ka darbamu san, dhagaa san firii takkaa ol, firii lamaa ol yoo dhiise dhiigni dirqama irratti ta'ee jira. Yoo ammoo firii takka dhiise muddii nyaataa takka kafala jechuudha. Yoo firii lama dhiises muddii nyaataa lama kafala. Lamaa ol taanaan, sadi dhiisnaan dhiigni dirqama irratti ta'a jechuudha. Dhiiga akkam? Re'ee takka qala. Yoo re'ee san qaluu hin dandeenye hoo? Guyyaa 3 soomana. Guyyaa 3 achi soomaneeti 7 eega deebe biyyatti soomana jechuudha. 10 jechuudha. تلك عشرة كاملة Rabbiin quraana keessa jee. Kuni yoo dhagaadhaa wajji wal qabatee kana dhagaa boolata. Kan sadaffaadhaa ترك المبيت بمنى ليالي ثلاث ليالي. أرض المنى, Minaa bikka jaamtu sani guyyaa 3 buluu dhiisuunis dhiiga namarra dirqamsiifti. Yoo guyyaa takka buluu dhiise muddii takka kafala. Yoo guyyaa lama buluu dhiises muddii lama kafala. Yoo guyyaa sadeenuu Minaa hin bulin dhiiga re'ee takka qaluu qaba. Yookaan yoo re'ee san qaluu hin dandeenye taate, harka waa hin qabaanne taate, guyyaa 10 soomanaa. 3 achi soomaneeti 10, 7 eega deebi'e biyyatti soomana. Kun kan sadaffaadhaati. Afuraffaadhaa ihraamaas bikka silaa miiqaata jaamu ilifoormiin bikka irraa uffatamtu san irraa namni dhiise dhiigaatu isarratti dirqama tahaa jechuudha. Namni kun namni nusuka osoo barbaadu. Akkasuma ammaasis kan shanaffaadhaa ترك المبيت بمزدلفة. Muzdalifaa bikka jaamtu halkan silaa guyyaa fakkeenya Abdul Arafaa dhaabbachaa oolanii halkan nahrii, halkan silaa nuti halkan iidaa jennuun san, asitti halkan iidaa Arafaa jennuun san, halkan 10ffaadhaa ليلة النحر san walakkaa halkanii booda achitti argamuu dhabuun, guutumattuu argamuu dhabuun, xiqqishoofillee, daqiiqa lamaafillee maan taane, daqiiqa takkaafillee maan taane, achitti argamuu dhabuun walakkaa halkanii boodaan dhiiga dirqama irratti goosifti jechuudha. Yoo walakkaa halkanii boodaan bule. Amma kun kan irraa dubbachaa jirru kuni dhiiga hajjiidhaati wajji wal qabatee. Kun waan re'ee takka qaltu jechuudha. Re'ee takka qaltu yookaan guyyaa 10 irraa soomana jechuudha. Sadi soomananii 10 eega deeman jechuudha. ترك الطواف الوداع فيجب هذا الدم إذا ترك طواف الوداع إلا حائض. Ammaas xawaafa dhaammannaadha jechuun kan xawaafa beeytitti Makkatti kan Kaabatti naannawamu kan dhaammannaadhaa san namni dhiisees dhiini dirqama irratti ta'a. Yoo dubartii aadaan baatiitti jirtu taate malee. Isiin sun irratti hin jiru jechuudha. طواف الوداع irra hin jiru. Dhiigaas dhiiniinis irra hin jiru jechuudha. Yookaan namni kaan hundinuu irra jira jechuudha. ويصوم تارك طواف الوداع وكذا غيره في بلده ويفرق بين الثلاثة. Namni wanni amma dubbanne kun hundinuu yoonii fi waan amma dubbanne kana hundaa'u namni dhiise maal taha? Dirqama isarratti re'ee takka qaluun, yoo re'ee san qaluu kan hin dandeenye taate soomana guyyaa 10 soomanuu, 3 achitti, 7 eega biyyatti deebi'e. مخالفة نذره. Ammas waan qodhaa ifiif seene san faalleessuun, miilaaniin deema je'ee yoo makiinaan deeme dhiigni san dirqama irratti ta'a. Re'ee takka qaluu qaba. Yoo re'ee qaluu hin dandeenye guyyaa 10 soomana. 3 achitti, 7 eega biyyatti deebi'ee soomanaa jechuudha. Kun damni دم الترتيب والتقدير jaaniin kana. Dhiiga tartiibaa fi taqdiiraa jaaniin kana. Itti aansuunoo dhiiga lammaffaa keessa seenuuf deemna. Dhiiga nama hajjii irratti dirqama ta'u kan lammaffaadha. San keessa seenuuf deemna. Sunis دم ترتيب وتعديل jaaniin. Tartiibaa fi ta'diilaa jaaniin kana. Tartiiba jechuun tartiibaan deemta. Yoo kana dadhabde kaanit dabarta malee akkanuma kaanit dabruun hin jirtu. Ta'diil jechuun ati siitu shalaga jechuudha. Shalaggiin sirra jirti jechuuf ta'diila jaaniin. Inni kuni haala lama keessatti: المفسد الحج بالجماع والمحسر. Nama kan dhiini kan dirqama irratti ta'u nama fakkeenya uggurri karatti itti dhufe. Osoo hajji deemuuti haalli nageenyaati wajjin boorehee isaa fi hajji hedduu daangeffame, deemuu dabre, dabruu dadhabe. Kunis hoggaa kana maal godha? Dhiiga saniitu irratti jira jechuudha. Dhiigni isaa egaa akkuma dhufuu jiraatutti. Akkasuma namni hajji jechuudha osoonii fi tahallula hin godhin, osoonii fi tahallula jedhanii, tahallulli kuni lamaa jira. تحلل الأول fi تحلل الثاني jira. Osoo tahallula sana hin godhin namni warra isaatti ida'amuudhaan hajjii balleesse kunis dhiigaatu irra jira jechuudha. Sanii fi المحسر namni kuni من منع jechuudha. Karaan sababaa dhukkubaatiin ta'uu jechuudha. Sababaa Namoonni silaa wajjin deemu kan karaan kophaa deemuu sodaachisaadha hin dandeenye, nama kophaa deemuu hin dandeenye, sababa adda addaatiin hajjiirraa uggurame, hajjiirraa hajji akka seenuu hin dandeenye godhame jechuudha. Qoqqobbiin hajjii seenuu irra godhamte jechuudha. Irratti taate dhukkubaan tahu, wama fedheenuu tahu, namni kuni hoggaa kana dhiiga sanii irratti dirqama ta'a. Garuu hoggaa dhiigni dirqama irratti hin taanee jira. Yoo akkam jee dhagam aan maal yoo jee, tahalluli haysu uhsirtu yoo jee jechuudha. Hoggaa silaa hajjiidhaaf hidhatu san bikkuma itti uggurri narra kaayamettiin tahallula godhe yoo jee, dhiigni irra hin jiru jechuudha. Achumatti tahallula isaan godhan san godhataa jechuudha. Yoo ammoo akkas hin jahin tahallula qaba. Tafsiilli siidhaa dheertuudha sun, insha Allah fuulduraaf bal'inaan namni hoggaaniif amma dirqama waan hajjiidhaa kana beeke kaanis keessa seenaa deemaa jechuudha. Namni hajjii warratti daamuun balleesses haaluma sanitti jechuudha. Namni dhukkuba ka dhukkubaatis yoonii fi dhukkuba san hajjiin dabarteedha malee, osoo hajjiin hin dabrin silaa waan na dhukkubee hin danda'u jee abdii murachuu osoo hin tahin, osoo Arafaa dhaabbachuun yoonii fi kan dabartu taate dabartee jirte jechuudha. Namni Arafaa dhaabbachuun isan dabrin hajjiin ni dabarti jechuun hin danda'amu. Hin dabartu hajjiinis. Hajju alhajju Arafaa jaan ergamaan Rabbii sallallahu, hajji jechuun maanuu Arafa dhaabbachuudha jaan. Sababaa kanaaf jecha sunnillee hin dabartu. Ammaas tahallulli hajjiidhaa kuni tahallula lamaatu jira. Tokko waa sadii irraa takka daleenaan tahallula godhatte. Maali waa sadii irraa takka goonaan maal jaaniin? Arramyu jaaniin. Dhagaa boolla sadeen irraa boolla takkatti darbinaan takka sani. Ammas rifeensa addannaan, halqiin rifeensaa kun arkaana hajjiirraayi. Kanarraa boollatti dhagaa darbuu fi rifeensa addannaan maal tahee jira? Tahallula duraa godhatte. Tahallulli lammadaa waa sadeeni ta'a jechuudha. Xawaaful ifaadaa jaaniin. Xawaaful ifaadaa jechuun hoggaanii fi Arafaarraas deebi'an xawaafa Kaabatti godhan. Waa sadeen kana yoo goote tahallula hundaa'u goote jechuudha. Tahallula lammadaatis. Tahallula duraa namni godhe waa sadeen irraa lama goonaan tahallulli duraa ta'e. Waa sadeen hoggaanii fi jennu. Dhagaa darbachuudhaa fi akkasuma rifeensa haaddachuu yookaan dhagaa darbachuudhaa fi xawaaful ifaadaa godhu, xawaafa hoggaa Arafaarraas deebi'an Kaabatti naanna'uu goonaan lamaan irraa takka jechuudha. Sadeen irraa takka lama goonaan waa sadii isiin tahallulli hundi ka ta'uun, waa sadeen kanarraa lama yoo goote tahallulli duraa ta'e. Bikka kanatti wanni addaan baafachuu qabnu, namni tokko tokko Makka keessaa mana dhabeeti harama keessaa haramaa ala fagaatee mana kireeffata. Mana hoteela achitti qabata. Xawaaful ifaadaa kuni xawaafa achirraa gizeenii fi as bahan, hoggaanii fi as bahan, waa lameen kana godhee dhagaa darbeeti takkaa xawaafa godhee achi baha. Hoggaa achi bahe manatti galan tahallula duraas godhame. Garuu tahallula duraatii fi lammadaa iddutti wanni irraa if eeggatan maaliif, waan namni yoonii fi haadha manaati wajjin deeme waan dubartii wajji walitti nama fidu san hundarraa fagaachuu qaba. Yoonii fi tahallula duraa boodaan osoo tahallula duraa lammadaa hin godhin ka warratti ida'amu taate, waan dubartii wajji walitti ida'amu yoo sanirraa ka dalagu taate badee jira jechuudha. Sanii fi bikka tanatti if eeggannoo guddootu barbaachisa. Maaliif, waan kana waan hajjiidhaa namni hedduun hajjii goona, umra goonaa malee waan hajjii kana takkaa irraa paarsantaan 90 ol hin beekan jechuu dandeessa waa'ee hajjii kanarraa. Dura dursoo wammaan dalagamte hundinuu beekumsaan ta'uudha qabdi jechuudha. Beekumsa hajjiidhaa sanirraa hoggaanii fi yoonii fi beekam dalagamuudha qabdi malee, osoo beekumsa sanirraa hin qooda hin qabaanne dalaguun hedduu rakkisaadha ta'a. Akkasuma namni hajjiin warratti ida'amuudhaan hajjiin balleeyse maaltu dirqama irratti ta'a? Gaala qaluu qaba. Badanaa jaaniin. Yoo gaala qaluu dadhabee hoo, horii qaluu qaba. Yoo horii qaluu dadhabee hoo, re'ee 7 qaluu dadhabe. Yoo kana qaluu dadhabee akkam ta'a? Midhaan hanqa silaa waan silaa gaalli bitamuun, fakkeenyaaf gaalli yooniif riyaala 1500 kaachiitti bitame, riyaala saniin midhaan bitee miskiina nyaachisuudha qaba jechuudha. Midhaan san jechuudha. Yooniif san hin qabaanne hoo, midhaan san taqdiira godhee shalagee, fakkeenyaaf 1500 tan gaala bittu san midhaan hanqam takka bitti, muddii meeqa bitti? Muddiin fakkeenyaaf ruuzni yoonii fi ruuza meeqa bitti? Ruuza 10 bitti jiin. Ruuzni tokkichaan muddii meeqa qaba? Muddii 50 qaba jiin. 10 baay'isu 50 meeqa taate jechuudha? 500 taate. Muddii 500 guyyaa 500 soomanuu qaba jechuudha. Yoo kana hin dandeenye guyyaa 500 sooman. Sanii fi if eeggannoo godhumaattu irra bareedaadha. Wanni kun waan ulfaatu waan ta'eef jecha. Dhiigni hajjiidhaa baabni isaa xiqqishoo bal'aadha. Dhiiga lammaffaa keessa jirra. Dhiiga sadaffaatii fi afuraffaadhaa irraa dubbachuudhaaf deemna. Sa'aanis nu jalatti dhiyaachaa waan deemtuuf jecha idduun gaafii teessan fudhanne. Baabni dhiigaa kun xiqqishochi bal'aa waan ta'eef jecha kanaafi sunana hajjiitiis waan barnoota hajjii silaa barbaachisu namni silaa hajjii godhuu barbaadu hundinuu waan beekuu qabu waan dirqama tahe insha Allah guututti gaffinnee akka fuulduraafillee namni deebi'eellee hudduu duuba if waa hajjii isaa akkamittiin hajjii godha je'ee ha godhee dandeettii qabulleen yoo barnoota kana hin fudhatin irra deebi'ee if laaluu qaba jechuudha. Waan dhaqqabachuu danda'u if dhaqqabachuu qaba. Sanarratti waa'ee dhiiga hajjii kanaa wajji wal qabatee yoo gaafii qabaattan gaafii nu fudhanna yookaan gara jumaatti achi deemna. Haya. Hajji kanarratti inshallah inni waan hajji kana balleessan. Re'ee qaluu irratti abdalamoo hoolaa kana fudhatu. Suni re'ee hoggaanii fi jaan ganam jaanii ni beeyte, re'ee hoolaa taatus re'ee taatus hoolaaf re'ee numa taate, garuu wanni tahu maal jaan reefu haasoo keessatti ha dubbanne waan odxiyyaaf ta'u ta odxiyyaaf hin taane hajjiifis hin qalinii. Hoolaan odxiyyaaf ni tahami, innumaatu irra caalaa jechuudha yoo godhu taate. Yoo san hin dandeenye sun katti aanu dabarta. Gaafiin biraa aayaa. Umraa kana hoggaa asii hidhattee deemtamu ummati hidhatta? Eewwaa. Maasoo hoggaa achi dhayite moo qalmiti irratti waa jiru moo akkana? Waa umraa hoggaanii fi deemtu asii hidhattee dheeytamu achii hidhattaa waan jiru. Yoo asii hidhatte ihraama san goote, waan nama ihraama godhate irratti haraam ta'u san hunda haraam sirratti ta'a, if cinqita. Dararaa seente jechuudha. Ifumaa fi maal ta'e jechuudha. Bikka namuma muka dheeraa irraa bu'uu hin dandeenye ol koree if cinqe karaa irratti akkas taata. Wanni barbaadamu bikka ilfoormii hajjii irraa uffatanii jira. Miiqaat waan jaaniin kanaa jira. Hoggaanii fi hajjii osoo hin seenne, osoo makka daangaa makkaa san hin seenne, bikka ihraama irraa godhatanii jira. Ihraama achirraa godhatta. Achi dura waa hunda ni goota beek. Waan silaa namni nagiyaa godhu hunda ni goota. Hoggaa ihraama san goota khalaas ati amma ilfoormii san uffatte, namni ilfoormii san uffate waan silaa haraam namarratti ta'u hunda ofirraa eegde jechuudha. Waan haraam ta'u innee amma dura irraa dubbanne sani, waan nama hajjii irratti haraam ta'u waa hanqa sagali moo kudhanii takka irraa dubbannee jira. Waan san hunda irraa of eeggachuu qaba. Sanii fi rakkoon qabu achumaa godhattan. Achumaa godhatama jechuudha. Qalmii suni yoo waan dhiiga dirqama namarra goosisu goote goota malee, waan fakkeenya ihraama hoggaa uffatte waan nama waajibaataa jiraa miti, waajibaata san yoo ka dhiistu taate, waajibaata san dhiiste, fakkeenyaaf ati huccuu takkaa'uu mataa hagooggatte, waan haraam namarratti ta'u jira. Namni ihraama godhate kun waan godhuu hin qabne waajiba jaanii waan san waajibaata san yoo dhiiste dhiigaa dirqama sirratti ta'a. Yoo san hin dhiisin waa takka illee sirra hin jiranii jechuudha. Gaafiin biraa. Huccuu adii gisee uffatan gisee achitti wanni ilaala. Haya. Yoo isan dhiisanii ta biraa jijjiirratan qalmata irra waajibatamu akkamiin? Huccuun hoggaa yeroon ihraamni san yeroo barifiifu yeroo muraasa qaba. Fakkeenyaati hoggaanii fi ihraama godhatte dalagaa dalayduu jira bar. Dalagaa achi keessatti dalayduu jira. Osoo dalagaa sana hin dalagin ilifoormii saniin malee hin dalagamtuu miti. Bikka sanati ilifoormiin malee yoo niifi hadhayitu taate huccuu biraa uffatte dhiigaa dirqama sirratti ta'a. Yoo ammoo ilifoormuma saniin jechuun seera siisan eeggattee bara ammoo wama seera guuttattee bikka saniin dabartu jechuudha. Saniisi godhattee ati yoo niifi deebtaa dhiigni sirra hin jiru. Yoo ammoo waan san godhu baatte dhiigaa sirra jira jechuudha. Hawaajibaa kana dhiigaan qooyibama. Namni immoo ruknii dhiise dhiigni irraan qooyibu. Namni ruknii dhiise jechuudha. Arkaana hajjiidhaa namni dhiise. Huccuma sanuun uffanne. Kuni maal hajjummaan sanuu fayyaan taatu akkanuma dheeyitee hajjiin akkasi godhamtu hin jirtu jechuudha. Umraan akkasi godhamtus hin jirtu. Uffata saniin malee. Sanii fi yoo ilfoormii san dhiiste dirqama namarra ta'a jechuudha. Haya, kan biraa gaafiin gamana. Haya. Inni suni namni achi dhaqee waan san waraabee fidaa. Bishaan Zamzam kun bishaan barakaa qabu. Dawaadha jaan. Namni bikka beelaallee ni bu'a jaan. Duratti namoonni warri duratti dabree salafu saalih hoggaanii fi dhageenya. Bishaan san qaceellotti irraa dhugaa jaan, ergamaan rabbii illee irraa dhugaa jaan. Dawaadha waa hedduudhaaf, dhukkuba qaama keessaatiif waan adda addaatiif illee dawaadha. Sun bishaan taariikaati jechuudha. Kan sababaa jechuudha Ismaa'ilii fi haadha teenya Hajaraa sababaa saniin kan bahe waan ta'eef jecha bishaan seena qabeessa jechuudha. Eega sammaasiisii akaakoon ergamaa rabbii isaanii bikka sanii haareetti baasee Bishaan bishaan jabaa irraa illee qaceelloo dhugaa jedhan jechuudha. Tadallaa jedhaniin qaceellotti irraa quufaallee jedhan bishaan san. Sanii fi hoggaanii fidillee ifii wajjin fiduun waan bareedaadha. Bishaan zamzam hoggaa bishaan biraatti illee yoo neeyte bishaan san hundaa'u ni jijjiira jechuudha. Zamzami jijjiira jedhama. Sanii fi waan bareedaadha san. Qabanii fi wajjin dhufuun bishaan barakaa qabu. Sunna hajjiidhaa keessatti inshaallah sunna hajjii irraa fuulduraaf gidee dubbannu tunis itti keesseen. Amma wanni nuti irraa dubbachaa jirru hundinuu waan rukni nukni tayyoo isii dhiiste hajjiin nama jalaa tuqamtu takkaa dhiigni dirqama namarratti ta'u kanarraa dubbachaa jira. Gaafiin biraa jiraatti ni fudhan. Waa'ee hajjiitii wajjii wal qabatee. Bishaan san dhuguu yookaan itti jechuun dirqama moo fedhinnaadha? Sunnaa keessatti dubbanna innee barnutu. Dirqama dirqamni dirqamni hajjiidhaa kan jiru waajibaanni hajjiidhaa jaha arkaanni hajjiitis jaha jahan kana beeytee waan nama hajjii irratti haraam ta'u jira waan dhiiga namarratti dirqamsiisu jira kanumarraa fe'inaan ati sunana itti aansine inshaallah kan irraa dubbannu ta'a. Arraa basmatti dhaabbannaa warra waan dhageettis dalagu rabbi nu haa godhu sheenaa duniyaa akhiraa jala rabbi nu haa baasu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله.